haala furmaataa irratti wantoonni kaan wantoota baay'ee namatti tolanii dhimmi kun dhimma rakkoo addunyaa ta'ee akkuma dhimma shororkeessummaa akka qorichoota sammuu nama hadoochanii fi jijjiirama qilleensaadhaan wal qabatee rakkoo yookaan immoo ishuu guddaa biyyoota hedduu ta'eeti jira. Biyyi keenyas kanarratti xiyyeeffachuudhaan yeroo adda addaatti labsii adda addaan qajeelfamoota adda addaadhaan furuuf yaaliin gootu jira. Sababoota kanaatiin wal qabatee ani waan jechuu barbaadu hiyyummaan jira, hojii dhabdummaan jira. Keessaayyuu baadiyyaa keessatti waggaa waggaadhaan humni hojii barbaadu miliyoona 3 fi isaa oli kan dabalu jechaadha waggaa waggaadhaan. Humna kana hiyyummaa keessaa baasuuf hojii akka argatu gochuuf xiyyeeffannoo addaa mootummaan hin kennu yoo ta'e qaamonni dhimma kanarratti hojii uuminsa irratti hojjetan cimanii hin hojjetan yoo ta'e seeraan gurmeessanii liqii barbaachisu haalota jiran mijeessanii haala gabaadhaan walitti hidhaminsa leenjii ga'umsaa ogummaa teknikaa seeraan dhiyeessan yoo ta'e rakkoon kun akka itti fufu godha jechuudha. Gara magaalaa yoo dhufan birookers yookaan immoo dallaalota adda addaadhaan goonfamuun hin jira. Carraa hojii dhabanii haraa adda addaadhaaf saaxilaman jechuudha. Kanaaf maaltu barbaachisaa? Baalaansii diviloopimeenti. Gara baadiyyaatti mootummaan xiyyeeffannoo godhee haalota magaalatti jiran hunda guutuu baatullee kan akka daandii, kan akka ibsaa, elektiriksiitii fi wantoota mijatoo ta'an dargaggoonni baadiyyaa akka hin jibbine foobiyaa godhatanii akka as hin godaan gara magaalaatti akka hin godaan irratti yoo hojjetame hir'isuu dandeenya jechuudha. Inni biraan naannaa baadiyyaatti industirii adda addaa. Industiriin baay'inaan kan jiran naannaa magaalaadha. Gara baadiyyaa keessatti invest gochuun qaban hin barbaadan warri qarshii qaban jechuudha. Kanaaf mootummaan deeggarsa addaa isaaniif taasisee magaalarraa gara baadiyyaatti deemanii invest akka godhan. Dargaggoonni achitti hojii akka argatan. Oomishan illee achitti akka wanti godhan, akka gurguratan, akka taasisu qacarrii illee achitti akka argatan gochuun isa biraadha jechuudha. Kan biraa humni barate yeroo har'aatti qacarrii irratti rakkoon jiru jira. Namoonni firaadhaan qaxaramu, namoonni kaffaltii kaffaluu yoo danda'an malaammaltummaadhaan jira waan akkasii. Rakkoo akkasii irratti mootummaan xiyyeeffatee malaammaltummaa irratti xiyyeeffatee yoo hojjete rakkoo kana furuun hin danda'ama jedheen amana. Kan biraa naannoo saaxilamoo ta'anitti naannoo godaantonni baay'inaan biyya alaa jiraatanii deebi'anii influensi godhan irratti mootummaan xiyyeeffatee koree hundeessee hojjechuu qaba. Inni biraa olaantummaa seeraa. Keessaayyuu Finfinnee keessatti neetwoorkiin dallaalota warra namaan daldalan kana baay'ee hammaachaa dhufeera. Isa kana mootummaan man'ee isaanii seelii isaanii haalatti cicciru humna tikaadhaan illee hordofee karaa adda addaadhaan hordofee seeratti dhiyaachuu qaban jedha. Yeroo gara biyyaa deebi'anis rakkoo adda addaadhaaf mudatu baay'inaan torbeetti si'a 3 si'a 4 dhufaa jiru. Haala itti hojii argatan, haalatti qoodamisa keessa hin galle mijeessuudha qaba mootummaan. Isa kanarratti yoo hojjetame rakkoo jiru kana furuun hin danda'ama jedheen amana. Imaammata dhimma kana ittisuu irratti xiyyeeffatee fi sektara of danda'e otoo dhaabbate. Maaliif odeeffannoo gama hundaan jiru biyya keessattis sababa kan ta'an kana odeeffannoo funaananii rakkoolee kana qoratanii furuudhaaf sektara of danda'e dhimma kana hordofu otoo itti yaadame rakkoo kana furuun hin danda'ama jedheen yaada. Inni biraa hirmaannaa qooda fudhattootaa. Qooda fudhattoonni sektoroleen mootummaa walitti hidhataminsaan wal gargaarsaan yoo hojjetan malee akka hojii dabalataatti yoo ilaalan rakkoo kana furuun akka hin danda'amnedha. Kanaafuu sektoroonni mootummaa walitti hidhaminsaan wal gargaarsaan rakkoo kana furuu irratti xiyyeeffannoodhaan akka itti deemamudha. Hanbiraa hawaasa hirmaachisuu. Hawaasa rakkoo kana balaaleffatu resilient community ta'e uumuu danda'uun barbaachisaadha jedheen yaada. Kanaaf
maatii firoottan kanaaf saaxilamoo ta'an irratti bal'inaan hojjechuun rakkoo kana hir'isuu keessatti gahee guddaa qaba jedheetan yaada. Keessaayyuu kaffaltii addaa barbaachaaf jecha hayyoonni keenya humni barate godaana jira. Godaansa isaanii hir'isuudhaaf humna barate dhabuu jechuun rakkoo baay'eedhaaf nu saaxila. Rakkoo bulchiinsa gaarii dhufuu danda'a. Biyyoonni akka Awustiraaliyaa imaammata babbareedduu qopheessuudhaan akka achi dhaqan ni taasisu. Asii garuu hakiimonni qabnu, injiinaroonni qabnu wanta isaaniif barbaachisu kaffaltii gahaa isaaniif barbaachisu argachuu dhabuurraan achi kan caalutu jira jedhanii yaadaa jiru. Akka isaanitti kaffaltii kaffaluu qabnaadha miti kan jechaa jiru. Garuu haala danda'ameen kaffaltii madaalawaa ogummaa isaanii han wal madaalu akka argatan haalota manneen jireenyaadhaan fi tajaajilota tokko tokkodhaan wal qabatan mootummaan mijeessaa jira. Barsiisota tokko tokkoofis hakiimotaafis wantoonni jiran jiru godhamaa jiran jiru. Isaan kun jabee sannee yoo itti hojjechuudhaa baanne humna barate dhabuutu dhufaa jechaadha. Rakkoo godaansa seeraan alaatiif godaansi seeraallee mataan isaa sababoota ta'an jedheetiniin natti mul'ata jechuudha. Warrummaan seeraan godaananii biyya alaatti deemanii ala jiranillee warra seeraan ala akka godaananiif sababa guddaa kan ta'e keessaa tokko kana kan natti mul'ata. Biyyattiin keenya yookaan yeroo dheerarraa ilaallu taate aadaa ta'ee jira wanni godaansa jedhu kun. Namni jireenya gaarii qabaatee, jireenya fokkataa qabaatee, waan hiyyummaa fi balaa biyyattii keessatti deemu qofaan osoo hin taane wanni godaansa jedhu kuni yeroo dheerarraa ka'ee aadaa ta'ee jira jechuudha. Kararra deemnee amma yoo nama 10 gaafate maal hawwita yoo jedhan Ameerikaa deemuu jedha yookaan ammoo Dubaayii deemuu jedhama namni keenya. Kun ammoo waan amma yeroo gabaa kana keessatti eegalee miti. Yookaan yaadannoo taatuuf booda deebinee taphattoonni kubbaa biyyaa bara dheeraadhaaf biyya alaa deeman bakkuma deemanitti hafan. Artistoonni keenya akkas, polotishaaniin keenya akkas, ambaasaaddaroonni keenya akkas. Qabaataan biyyattii keessa jiru wanni inni hawwu viizaa eessaa bitadhaa, viizaa eessaa gurguradhaa, biyya faranjiitti itti dhufte eenyuttiin heeruma jedheetiin deemuu qofa hawwa jechuudha. Maal ta'e kuni aadaan baqachuun akka aadaatitti jechuudha. Biyya faranjii keessa hanga tokko turree baqattoota biyya Afrikaa kana keessa haayilii namni baqataan uummata Itoophiyaatiif uummata Somaaleeti. Somaaleen biyya isaatu diigamee rakkoo biyyattii keessatti jirtu isa diisise ka jettu yoo lafa keette dhugatti rakkoon Itoophiyaa keessaa nama godaansiftamoo tokko aadaadha jechuudha. Aadaa ta'ee jira. Sababni biroo inni guddaan haalli jireenya biyyattii sanii odeeffama qabaachuu dhabudha. Kan asii deemus odeeffama hin qabu. Kan achi jirus odeeffama dhugaan kennu akka reefa ambaasaddar jedhan san. Rakkoos waan qabuuf obboleessa isaa $2,000 ergee fi achitti suuqii banadhu yookaan ammoo killee fi lukkuu gurguradhuuti achitti taa'in jedhuuni $2,000 ergee fi biyya alaa bahi jedhaan jechuudha. Karaa inni bahuun ittiin himu xurree rakkoo balaa isarra ga'e ittiin himu. So kanaaf odeeffama gahaa qabaachuu dhabuu bira dabree warri biyya alaa ta'anillee jechuudha. Balaan kennu daasporaa keessa jiran maatii isaanii akka inni asitti qubatu. Aadaan godaansaa karaan malleen godaanuu rakkoo akka inni ta'e biyya irratti akka rakkoo fidu itti himuu caalaa mallaqa ergee fi mallaqa akka biyya irraa baasu goosisuun rakkoo kana keessaa rakkoolee gurguddaa jechuudha. Kan biroo namoonni biyyaa baqatan kun mataan isaanii akka reef jedhame san gariin saksasii barbaadu san argachuu dhabuudhaaf uf duuba deebi'uu iyyuu ni qaanfata jechuudha. Ka salphaadhaan bahee biyyoota ollaa kanneen keessa jiru amata 4, amata 5, amata 10, 15 achi taa'ee gaafa jireenyi isaa wayyaa'in baratee homaan dabalatin qabaatee kiisii keessaa homaan dabalatin uf duuba deebi'uun mataan isaa qaanyii itti ta'a jechuudha. Kunis rakkoo guddaa keessaa isa tokko. Inni biroo faranjoonni mataan isaanii influensiin isaan qaban guddaa. Faranjiin fooqii babbareedaa, istaadiyeemii babbareedaa, moola babbareedaa, jireenya babbareedaa, manniin babbareedaa agarsiisuu malee rakkoo biyya isaanii keessatti, geetoo biyya isaanii keessa jiru, hoomlesii biyya isaanii keessa jiru, jireenya fokkataa biyya isaanii sitti hin agarsiisan. Kun influensii mataa isaa qaba. Biyya Afrikaa hogguu agarsiisan faranjoonni maal agarsiisanii nama hiyyeessa haadha ilmaan 4 wajjin teettu waan nyaachiftu hin qabne nama beela'e kan agarsiisan. So psychologically akka namni biyyattii keessa jiru kanatti quufa hin qabne godhu irratti illee qooda guddaa taphatan jechuudha. Kana kun hundi sababa qaba. Biyya Ameerikaa keessatti gizee tokko namichi profeesarri wayii
What makes America America jedhee gaafate jechuudha. Meeshaan Ameerikaa godhe guddaan maali? Kun Nikulara jedhaa, kun doolaara kenna jedhaa, kun maali kenna jedhee deebisa. But answeriin namicha kanaa maal ture? DVdha jedhee jechuudha. DV kan amma asii namuutuu bitachuu barbaadu, kan namuutuu mallaqaanis argachuu barbaadu, kan namuutuu guuttatu kan. So akka ilmi namaa uf gurguree biyya isaaniitti dhaquu barbaadan jechuudha. Santu Ameerikaa godhe jedhama. Look at biyya Ameerikaa keessatti probably Ethiopian doctors, doktoroonni biyya Ameerikaa keessa jiran. Ka Itoophiyaadhaa haga biyya keessa jiru kana caaluun oolu. Even our intellectuals warri bu'aa barate warri ogummaa qabu ummata keenya sarvi goona ka jedhu aadaan kun keessa hin jiru jechuudha. So aadaan godaanu, baradhee godaanu, birri godhadhee godaanu, hiyyummaadhaan godaanu jedhu kuni waan ummata keenya keessatti bal'atee jiruuf rakkoon godaansaa kun continuity ta'ee jira biyya keenya keessatti. Keessattuu amma worst kan ta'e maa inni. Kan godaanaa jiru kuni kan dur caalaa haala jireenya biyyattii keessatti dalagaa dhabiinsarraa kan ka'e namoota hin baratintu godaana. Namoonni hin baratin yeroo godaanu tokko informationa biyyattii itti deemuu san hin beeku. Laangoojii biyyattii sanii hin beeku. Aadaa biyya sanii hin beeku. Wanni maatii isaatiin wal lollaan wanni inni solutionii jedhee lafa kaa'u maali wanni fala jedhee lafa kaa'u godaanuudha. Abbaa fi haatis jireenya isaanii jijjiirachuu kan danda'an qotatanii facaafatanii jireenya isaanii guddisuu caalaa ilma isaanii biyya alaa erguudhaan akka waan jijjiiranya isaanii ilaalutti fala godhatanii lafa kaa'an jechuudha. Kana jijjiiruun barbaachisaa ta'a. Aadaa godaansaan jireenya jijjiiruu. Aadaa rakkoon kan namarraa bahu godaansa jedhu kana ummata keenya keessaa haquun waan hunda olitti barbaachisa. Lammaffaa fellow diasporas obboleewwan keenya biyya alaa jiran diasporaa jiran. Nama keenya doolaara itti ergitee biyyaa bahi hin jedhiniin. Yoo dandeette namni keenya akka biyya kee obbolaan kee maatiin kan kee biyya keessatti akka uf gadi dhaaban irratti gargaari. Dhugaadha. Warri biyya alaa jiran akka reefu ambasaaddar jedhan majoritiin isaa jaalateetu biyya ambaan taa'u. Akka itti deebi'us rakkoo itti ta'ee deebi'ellee akka itti qubatu rakkoo itti ta'ee haalli biyyattii keessatti jiru jireenya biyyattii sanii ka ala jiran san irratti xiqqishoo wayyaa waan ta'eef atleast nyaatee dhugaa achitti quufee uffatee bakka gaarii uffatee buluu malee stressiin biyya faranjii jiru nama achi jiraatu qofa beeka. Even yoo mallaqa qabaatte gammachuun akka ummata kan kee keessatti hawaasa kee keessatti maatii kee keessatti ollaa kee keessatti gosa keessatti qabdu kun hin jiru jechuudha. So kanaaf rakkoo kana akka faranjoonni biyya isaanii fooqii isaanii staarota isaanii waan babbareedaa isaanii mul'isan sanitti nus keenya babbareedaa garsiisnee ijoolleen keenya akka biyyaa hin baane namoonni keenya godaansaan osoo hin taane jireenya kan jijjiiramu dalagachuudhaan akka ta'e dalagachuun ammoo biyya keessallee akka inni jiru itti agarsiisuun barbaachisaa. Kanaaf ammoo mootummaanis qaama dhimma kana ilaalchisu. Dhimmuma kana ilaalchisee rakkoo biyya ambaa keessa jiru balaa biyya ambaa keessatti jiru waan karaan godaansi kun irra deeminsaan nama mudatu ilmaan keenyatti obbolaan keenyatti warra biyya keessa jirutti akka itti agarsiisanii lafa kaa'u. Lammaffaa rakkoo biyya keenya keessatti jiru biyya faranjii deemanii jireenya isaan mudachuu deemu maal akka ta'e itti agarsiisuun namarra jira. Biyya faranjii keessatti dhugaadha wanni jiru keessaa tokko namni firiidamii ni qaba. Firiidamii bifa kamiiti kan inni qabudha. Diinoota yoo biyya ollaa biyyaa kanaa ka jiraattu taate paaspoortii yoo hin qabaanne baqattee seentee baqattee biyya keetti deemuu dandeetta. Yoo Ameerikaa jiraatte illegaal yoo taatee biyya Ameerikaa jiraatte you cannot even biyya keetittu as deemuu hin dandeettu. So kanneen hunda qaamni wahii kan rakkoon biyya alaatti baqatanii deemuu itti agarsiisuun namarra jira. Heeraan alatti biyyaa baatee achi dhaqee abbaa heeraa of godhaa jettee yaadda fa'a. Asii baqadhee deemee achitti waraqaa argadha jettee yaadda fa'a ta'a. Garuu balaa inni karaa kanatti qabu yaadu sirra jira. Namoota haga tokko jireenya isaanii keessatti success ta'anii miti. Warra Jibuutii keessatti amata 15 20 achitti ta'an the majority kanarra yaaduu namarra jira. Ka biyya Arabaa keessatti amata 10 amata 15 ta'anii jireenya isaanii osoo homaan jijjiirin deebi'anii maatii irratti ba'aa ta'antu jira jechuudha. So kanneen hunda mataa walitti qabanii rakkoon godaansa seeraa alaa kun akka biyyaatti biyya irratti rakkoo fiduu maali caalaa maatii irrattis abbicha godaansa kana keessatti qooda fudhattu irratti illee akka inni dhiibbaa qabu itti agarsiisuunii fi fala waloo waliin barbaaduun barbaachisaadha. Konseptooti kun fakkeenya mata dureen kun baay'ee gaarii. Ammoo waan define ta'e illegal migration ka jedhu godaansa jechuu moo egaa walii galla malee wal hubachuu hin dansaadha. Yoo godaansa taate
godaana rakkoo hin qabu. Nama maqaan godaanaa iyyuu hin qabnaa miti. Godaanaan seeraan alaaniti. Gar godaan seeraan alaa yoonne baqataa. Fakkeenyaaf ebelu biyya baqateedhaan. Ebelu biyya badeedhaan. Kanaaf kanaan wal qabatee mee akkuma walii gallutti mee godaansum seeraan alaa haa jedhuuti. Akka godaanaan seeraan alaa godaanu obbo Waamiin seeraan ala waam jira. Kootu badhadhuu kootu godaanii nami jedhu jira. Akka fakkeenyaaf konseptii amma godaan seeraan alaa hin kana Waamii seeraan alaa nami jedhu kan seeratti gaafatamu jira. Fakkeenyaaf jedha akka biyyaatti yeroo waraan juntaa kana rakkoo hedduutu uumame. Yoo waraanii dhalatu yoo beelli buslaanuun baqatanii miti barkanumaa baqatanii karaa kibbaa kanaan karaa keeniyaa kanaan yeroo rakkoo mootummaa argeetu hundaa yoo baqatanii kaampii jira kaampii lama jira kan ollaan kiyyachi waan taateef beeka. Kaampiin sun yeroo dargiin kufti ijaarame itti baqatanii ture achumaan biyya daddaatti faca'anii yeroo waraan juntaa kana kaampii sun deebi'anii haaromsan mootummaa Ameerikaa tarkeessa qabna fakkaata na caalquu qabdan. Kan jechuun kootu godaanii kootu baqadhuu godaanan akkasii ka seeraan gaafatamu jira waan jedhu gaafii tokkoffaa kan qabu. Lammaffaa ambaasaadder kaasanii jiran godaansillee meentaaliitiidha. Deebiillee meentaaliitiidha akka warri Amises Jirfaan jedhanii conceptual coming back jedhanii yoo mataan siin deebiin dugdaan hin deebitu. Yoo fakkeenya biyya keenya kana keessatti hoogganaan diibii guute ijoollee maal taatu? Hooggansi mootummaa yoo diibii guute dhugaa jirtu garraa miti ijoollee maal taati? Yoo namni PhD baratu ha PhD qabu diibii guute obboleessa high school baratu maal ta'a? Kanaaf mentaalitii irratti baqachuun jalqaba mataa keessa of baqatu waan taateef achirrallee laalamuu qaba kan jedhu. Inni dhuma waa'ee isaatiin gabaabaa taateef ambasaader nama biyya alaatti baqataa galchuuf yaaluu jirraa jiran gaariidha. Otoo ka baqatee qara biyya baay'ee galchuuf yaaluu jirru ka jiruyyuu qo'achuu qabna. Ka jiruyyuu haal tokko jira haalii addaa kan uumame. Namni yookaan waraan baqata yookiin beela baqata. Waraanallee qabna. Waraan gosa konfliktii walitti bu'iinsa adda addaa hin qabna hubattaniif ta'e. Beeltilleen ka duraan hin jirre rakkoon kallattii jijjiiratte duri beeltii karaa kaabaa kanaa walloo dirqimaamaan jedhan malee baaleen beelofte hin dhageenye. Hin beektan badda baalee ta'anii qamadii dhabuun farreedhaan baaleen beela'e. Hongeessan boorana beela'e waan hin beekne. Jarri kun ammoo Itoophiyaayyuu keessaa laayivilihuddii warraa horsiisee bula waan taateef akka warra giddugala kanallee mala adda addaatiin addaatu jiraachuu hin danda'u. Kanaaf baalee Harargee haga booranaa horiin baran dhume hin beeka kabajamoo baambuusaa gonofaa yoo sila lakkaa'ame biyyatti irrattu dhibba qaba. Anna malkan tokkotti horiin 300 irra du'e namni attaan nam beeku horiin 300 halkan tokkotti obarenaa iddoo beeka. Yoo sila kaalkuleetan maali? Ammoo jarri kuni alternative means of life akka warra giddugala kan waan hin qabneef rakkoon biraa ka godaansa danuu kallatti kanaan baalee akka booraan mudachuu dandeetu waan jedha. Otoo biyyaa galchinu ka biyyaallee qabachuu qabnu yaadu kaasaa galatooma. Godaan seera alaa akkuma hundi keenya waliin beeknutti biyyattii irratti dhiibbaa guddaa qaba. Keessattuu dhimmi kun kallattiidhaan akka Oromiyaatti seektara keenya ilaalaa irrattis hojjechaatis turre. Akkuma hundi keenya waliin hubannutti giddugala bahaa yookaan Saudi Arabiyaa irraa egaa uummanni keenyas deebi'u eegalee kallattiidhaan hojii kanaa hordofaa jirraa jechuudha. Maaltu waan kana fide jennee akka ilaallu qabxiilee reefu akka kaafne keessaa akka biyyaatti biyyi tokko rakkinoonni akka siyaasaa, dinagdee hawaasummaadhaa biyya takka keessatti rakkoon sabatiinsa dhabuudhaa waan akkasii kan hogganatu uummanni tokko hojii dhabdummaan ni jira, hiyyummaan ni jira. Kana kanaan biyya ofii jaalatu biyya keessa dhalate san dhiisee biyya ambaatti gaa godaanuuf jiruuf jireenya isaa jijjiirachumaaf hiika biraan qabu. Haa ta'u san ammoo karaa seeraatiin yoo barateetiin ogummaa qabaatee karaa seeraatiin deeme irra bu'aa qabaaf. Isa kanarrattis hubannoos bal'inaan kan naasis turre ammallee irratti hojjechuu nu barbaachisaa jechuudha.
Kana keessa akka Oromiyaadhaatti naannoon godaansi kun itti baay'atu yookaan baqattummaan kun itti baay'atu naannoo kami? Kanallee adda baafnee godinoota kam jennee adda baafnee harkaa qabna jechuudha akka biiroodhaatti. Achi keessatti maaltu barbaachisa? Caasaalee gubbaarraa haga gadiitti hubannaa kennuudhaaf koree ijaaruu barbaachisaa jechuudha. Koreen kun hanga gandaatti yoo ijaarame dhimma kanarratti hubannaa gahaa kennan godaansa seeraa alaa jechuun maal jechuudha. Yoo seeraan deeman ammoo bu'aan isaatiif immoo yoo seeraan ala deeman miidhaan namarra gahu maali? Sababni isaa kajuu bal'inaan barnoota kan nu barbaachisa. Kun immoo akkuma reemuun tana jedhame sektara tokko qofa osoo hin tahin biiroolee keessaafuu barnootaa, biiroo dhimma carraa'uu hojii carraa'uu mudhaatii fi akkasumatti biiroolee qonnaa wajjinis bifa waliigalaatiin bal'inaan irratti hojiin kun waan hojjetamuu qabu jennee ilaallaa jechuudha. Namni ogummaa garaagaraati qaba. Ogummaa adda addaa kan inni qabu kanaan of jibbee akka inni biyya hambaan laalle. Yoo qonna irratti ogummaa qabaate akkamitti qonnaa keessatti hirmaata? Yoo ogummaa dhimmoota garaagaraa irratti qabaate akkamitti ogummaa isaa saniin ofirratti abdattee biyya isaa keessa waa hojjeta? Kun ilaalamuu qabaa jechuudha. Karaa biraa dargaggoota keenya akka biyya hambaa hin laalle gaggabaabsee dubbachuudhaaf maal gochuu nurra jira kajuusan dargaggoota waldaan ijaaramanii dhimma diinagdee irratti hojjetan hayyama kennuufii dhabuudhaan deddeebisuun rakkoodha. Kun akka mootummaatti furmaata argachuu qaba. Qaamni hayyama kennu kan dargaggoonni yeroo ijaaraman diinagdee keenya guddifna, diinagdee irratti fuulleeffanna, biyya teenya irratti waa jijjiiruu barbaanna, hojii dhabaa balleessuu barbaanna jechuudhaan ifirraan kakaanii warreen ijaaraman arra boru iftaan jechuudhaan yoo lafarra waan goote hamila cabiinsaa dhufa jechuudha. Kun bal'inaan keessattuu lafa godaansi itti baay'atu keessatti godinoota godaansi itti baay'atu kana keessatti wanneen akkasii kun yoo babal'ateetiin hindisa yookaan deeggarsa akka mootummaatti illee warri mootummaalleen kana bira dhaabbate jijjiirame dhufuu danda'a jechuudha. Inni kana arge immoo akka alatti hin godaanne akka ala hin laalle taasisuu danda'a jechuudha. Kuni waan bal'inaan irratti hojjetamuu qabu jenneeti ilaallaa jechuudha. Karaa biraatiin waltajjiin bal'aan tokko dhimmi godaansa seera alaa kun akkuma rakkina addunyaa ta'etti rakkina keenyaas ta'ee jira. Akkuma biyyaattu waltajjiin beekamaan tokko qophaa'ee dhimma kanarratti beeytoonni abbootiin gadaa abbootiin amantiis irraa hirmaatanii wanni kun akkamitti lafa qabachuu danda'a? Hundinuu qooda mataa isaa qaba. Caasaan mootummaa gubbaarraa haga gadiitti dirqama qaba gaafatamaa turre jira jechuudha. Naannoo keenyatti eenyutu godaanaa jira? Isaan kun maali rakkoon isaanii? Rakkina kana immoo akkamitti furuu dandeenya? Jechuudhaan itti yaadamuu qaba. Karaa biraatiin warreen amma deebi'aa jiran kana gubbaarraa haga gadiitti ni hordofna. Akka caasaa keenyatti ni hordofna. Garuu warreen haala aanjeessan akkuma jirutu ta'ee yooniif warra amma deebi'an kana furmaata isaatti goone inni achi as dhufaa jirulleen inni fuula dura achiin ala hawwulleen irraa dhaabbachuu danda'a jechuudha. Warra dhufan kana warra amma deebi'aa jiran kana gubbaarraa haga gadiitti caasaa mootummaadhaas irratti hojjetee warri miti mootummaas gargaarsa barbaachisu taasisee furmaata haga gandaatti kennuun san qooda guddaa qaba. Fakkeenyaas gaariidhaas ta'a. Kun lammii keenya nuti deebi'ee lammii keenya immoo haamileedhaan hawwiidhaan hojiidhaan ammas waan hojjechuu qabnu maal hojjanne jennee isaan kana tokko tokkoon akkuma maqaan isaanii galmaa'etti hanga gandaatti caasaan isaanii diriirratti qubsiisuun jajjabeessuun waan ittiin gad dhaabbatan san kenninee fi jajjabeessuun barbaachisaadha ta'a. Yoo kun ta'e warreen amma hafelleen ala sana hawwuu hin danda'u biyya ambaa hawwuu hin danda'u inni dhufaa jirulleen lammiidhaan qaba warreen keessa alardeen qaba biyyaan qaba dhaloota na gargaaruun qaba jee abdiitu itti buluu danda'a jechuu kanarratti yoo jajjabaannee hojjenne keessaa ba'uu ni dandeenya. Haala waliigalaa kanaas jijjiiruu dandeenya bifa waliigalaatiin. Miidiyaanis qooda guddaa qaba dhimma kanarratti. Beeytoota adda addaa kan dhimma kanarratti barnoota kennuu danda'an, ibsa bal'aa kennuu danda'an yeroo adda addaatti intarviiyuu taasisuudhaan godaansa seera alaa kun akka bu'aa hin qabne biyya ofii yoo jaalatanii irratti hojjetan wanni jijjiiramuu dandeenya hin jiru. Bifa barnootaatiin akkuma harreemu olitti ibsetti elementarii irraa kaasee haga gubbaatti hanga yuunivarsiitiidhaatti maaltu ta'uu qaba jennee olaal jaalala biyyaatti uumuudhaaf dargaggoota biyya jaalatan ka biyya teenya tana malee hin qabnu tanaaf biyya teenya keessatti yoo sammuu qabnu beekumsa qabnu of jijjiirre
biyya tana keessatti wanni nuti hojjechuu hin dandeenye hin jiru hayyuu san akkasii lammii biyya jaalatu ka biyya isaatiif of kennu jaaruunii fi jajjabeessuunii fi barsiisuun barbaachisaadha kana wajjin qabu. Akkuma qorannoowwan adda addaa agarsiisan sababoonni godaansa seeraala hiyyummaa, hojii dhabummaa, hojii tuffachuu, balaa uumamaa fi dallaalota seeraalaatiin goonfamuu kan jedhu sana dhugaa dubbachuuf iddoodhaa iddootti rakkichi wala caalu malee agarsiistuu sirrii kan qorannoowwan sirriitti adda baasan jedheen furadha. Sababiin isaa tarii amma wal caaluu danda'a ulfaatinni isaa dhuguma nama hojii dhabummaatu biyya kanaa baasaa jira kan jedhu sun akka jirutti ta'ee garuu immoo hojii dhabaa baay'een akkuma sila kaa'aa ture mana keessaa waggaadhaa waggaatti yuunivarsiitoota adda addaarraa eebbifamee ba'aaru sun akka sanatti carraa hojii argachaa waan hin jirreef rakkoon hojii dhabummaa fi hiyyummaallee waan guddaa waan ta'eef qaamni sanarratti hojjetu hojjechuun gaariidha waan ta'eef sirriitti qabachuun gaariidha. Ani dabalee keessumaa kan sila pushing and pulling factor jedhan dhimmoota harkisaniif dhiiban jedhu sana keessa dhimma dhiibuu keessatti waan dhimmi dallaaltota seeraan alaatiin gowwoomfamanii ijoolleen keenya asirraa dhiibamanii rakkoo adda addaatiif saaxilamuun sun sana bira darbee immoo du'a garmaleetiif saaxilamuun sun dhugaayyuu rakkoo guddaadha. Kanaaf sababoota itti guddaaf irratti hojjetamuu qabudha. Jedheen kaasa dhimma kanaan wal qabatee miidhaa maaliitu geessifamaa jira yoo jedhame miidhaa diinagdee gaafa jennu dhugaa dubbachuuf humni ho'aa dargaggeessi bor hojjetee biyya kana baatee deemuu danda'u yookiin itti fufsiisuu danda'udha kan dhabaa jiru. Kanaaf yeroo kan diinagdee jennu sana dhimma humna nama baratee dargaggeessa humna ho'aa bor hojjetee biyya jijjiiruu ta'u sana dhabaa akka jiru miidhaa guddaatti yoo qabatame dhugaattuu lafatti wanti jiru sana waan ta'eef. Inni kan biraa xiinsamuu sammuutiin yookiin hawaasummaadha rakkoo hawaasummaa gaafa jennu namni keenya lafa gurguree sangaa gurguree itti kan ergaa jiru dargaggeessasa. Akkasumas immoo lafa gurguree sangaa gurguree reeffa isaa fudhachaa jira waan ta'eef rakkoo xiinsamuu hamaa keessallee akka jiru waan namatti agarsiisudha jechuudha. Kan biraan mirga sarbamuu namoomaa bira darbee amma lubbuu dhabuutti jechuudha miidhaa nuti nurra ga'aa jiru akka biyyaattis akka naannoo keenyaattis. Kanaaf akka furmaataatti maaltu ta'ee gaariidha waan jedhan yaada furmaataa muraasa kaasuufi hubannoon itti fufiinsa qabu walirraa hin cinne yoo gaggeeffame. Keessumaayyuu dhimmi marii hawaasaa dhaabbata godaansa idil addunyaa yookiin IOM'dhaan sadarkaa Oromiyaa keessatti naannoo godina 6 kanaan dura qabnee Baalee Bahaa dabalatee amma godina 7 keessatti hojjetamaa jiru hojii bu'uurarraa rakkoo hiikaa jiruuf yookiin rakkoo kana hiikuu keessatti illee furtuu guddaa waan ta'eef hojiin kun ciminaan yoo hojjetame gaariidha. Sababiinsa sadarkaa gandaatti hawaasni rakkoo achi jiru sana beekee rakkoo adda baase sanaaf illee furmaata ofiisaatii kennaa deemaa jira waan ta'eef inni ciminaan yoo hojjetame rakkoo kana hir'isuu danda'a waan jedhuun qaba. Inni kan biraa bobba'insa hojii biyya alaa bu'uura labsii 923 muraa 2008 fi 1246 muraa 2013tiin wanti ta'e sun sirriitti karaa seera qabeessa ta'een dandeettiif ogummaa gonfachuudhaa qaban gonfatanii madaallii ga'umsa ogummaa sana darbanii kallattii seerri biyya isaan itti deeman barbaadduuf seera biyyi keenya guuttatanii deemuu qaban keesse sana yoo guuttatanii deeman akkuma silayyuu ka'e biyya keenya illee fayyadamaa godhu. Fakkeenyaaf akkuma sila kaasamaa turame sun kan akka Saudi Arabiyaa, Qatar, Joordaanii fi Yuunaayitid Arab Imireetii irratti seeraan ergaa jirti biyyi keenya. Kanaafuu yeroo ammaa kan deebi'aa jiran illee karaa seera qabeessa waan deemaniif hammanallee kan kabaji isaanii eegamee deebi'aa fi jiru waan ta'eef dhimma bobba'insa hojii seera qabeessa sanarratti yoo sirriitti hojjenne ammallee hojjetaa jira. Qaamni dhimmi ilaalu hundimmoo yoo waltumsee hojjete wanti gaariin dhufuu danda'a waan jedhuun qaba. Inni kan biraa hojii dhabdoota qabnu hundaaf amma danda'ame carraan hojii naannoo magaalaa qofa duwwaatti akka hin taane akkuma sila ka'e naannoo baadiyyaatti illee carraan hojii bal'aan dargaggoota keenyaaf yoo uumame rakkoo furmaata gaarii ta'a jedheen kaasa. Inni kan biraan aadaa hojii irratti xiyyeeffannoo guddaan kenname namni hojii tuffachuu dhiisee dargaggeessi keenya waan hojjechuu danda'u hunda hojjetee rakkoo hojii dhabummaa keessaa ba'uu akka danda'u yoo irratti hojjenne furmaata ta'a jedhee yaada. Inni kan biraan qaamoleen seera kabachiisan bu'uura labsii 1178 muraa 2012 sanarratti sirriitti qaamni seera ala lammii kana biyyaa baasee rakkoo adda addaaf saaxilamaa jiru sun tarkaanfii barsiisaa ta'e yoo isaan irratti kenname
kaan kan hojii kana hojjetan illee sanarraa baranii waan seera ala nama daddabarsuu sanarraa of qusachuu danda'u waan ta'eef sana sirriitti yoo irratti hojjenne furmaata gaarii ta'a yaada jedhuun qaba. Inni kan biraan hojiileen qindoominaan hojjetaman baay'eedha kan sila ka'aa ture. Carraa hojii uumuuf ogummaa dhimma dubartiif daa'immanii kan waajjira haqaa hawaasummaa qaamoleen kun qindoomina manneen barnootaa ammallee asirratti kaasuu kan barbaadu gumiin mana barnootaa keessatti barnoota gitaa keessatti ijoolleen dhimma godaansa seeraalaa irratti mari'atan sunillee cimnaan yoo itti deemame furmaata gaarii ta'a godaansa seeraalaa hir'isuu keessatti waan jedhuun qaba. Inni kan biraan carraa hojii lammiiwwan biyya alaatii dhufanii biyya keenya keessatti dhufanii hojjetan yeroo baay'ee rakkoon jiru maalinni gaafa dhufan teknooloojii tiraansfer gochuu dhufu yeroo baay'ee garuu akka jedhame sanatti teknooloojii tiraansfer godhanii miti kan deemanii soo isaan irratti illee hojjetamuu qaba jechuudha. Lammii keenyatu hojii saamamaa jira waan ta'eef yeroo kennameef keessatti teknooloojii tiraansfer godhan sana tiraansfer godhanii lammii keenyaa fi carraa hojii sana morkaa fuudhee lammiin keenya akka irratti hojjetuuf yoo hojjetame ammas rakkoo godaansa seeraalaa sanaaf furmaata ta'a waan jedhuun qaba. Inni kan biraan akkuma beekamu biyyi keenya minimum level wage hin qabdu abbaan qabeenyaa yookiin investarri cheap laboriitu jira biyya kana keessa jedhee waan dhufuuf waanuma isatti tole kaffaleeti jechuudha kan hojii dhabaa keenya hojjisiisu. So sanarratti biyyi keenya minimum level wage sana yoo seet gochuu dandeesse ammas lammiin keenya asirraa ba'ee godaansa seeraalaaf saaxilamaa jiru sun carraa hojii biyya isaa keessa jiru sanatti kaffaltii seera qabeessa argatee itti fayyadamuu danda'a waan ta'eef sanarratti iyyuu hojjetame furmaata waan jedhuun qaba. Miidhaawwan gama kanaan qaqqaban an bakka afuritti qoonnee osoo ilaallee yaada. Tokkoffaa irratti osoo daandiin jalqabin keessattuu namoonni karaa seeraan alaatiin akka godaanan dallaalota adda addaatiin namoota irratti hojjetaman irratti osoo daandiin jalqabin namoonni baay'een miidhaan adda addaa irra gaha. Keessattuu amma namoonni gara biyya alaatiitti karaa seeraan alaatiin akka deeman taasifaman sun namoota ijoollee baadiyyaa keessaa bahanii odeeffannoo baay'ee hin qabanu baay'ee isaa odeeffannoo kanarraa namoota fagaatanii waan ta'eef namoonni dallaala ta'an sun tokkoffaa mana ofiitiitti lammaffaa manoota firoota isaaniitiitti gara magaalaatti fidanii hojii shaakaltu jechuudhaan saamichi humnaa hamaatu gaggeeffamaa jira. Yoo xiqqaate ji'a 3 ji'a 4 waggaa tokko kaffaltii malee mana isaanii keessatti hojii bartu jedhanii bilisaan saamicha humnaa hamaatu gaggeeffamaa jira jechuudha. Gaafa deemtan hojii akkasitti hojjettu waan ta'eef asitti shaakaltu karaa jedhuun jechuudha. Dhimmoonni kun bal'inaan toora naannawa magaala Finfinnee fi magaala Finfinnee dabalatee hidhata qabu waan ta'eef bal'inaan saamicha akkasii akka gaggeeffamuu fi miidhaa hamaa ta'uusaa kana laaluun baay'ee murteessaa ta'a jechuudha. Lammaffaa egaa daandii jalqabanii daandii dheeraa deemuu hin beela'uu hin dheebotuu san qofaa miti reebicha adda addaa irra gahaa dubartoota baay'ee isaanii waan ta'eef miidhaa adda addaatiif hin qunnamuu gudeeddiin adda addaa irra gahaa ajjeechaan irra gahaa kana baay'ee isaa hin beekna waan ta'eef daandii gaafa jalqaban mataa isaatiin akka jalqaba ka'aa ture balaa tiraafikaa dabalatee namoonni kana keessa darban immoo bakka gahuu qaban osoo hin gahin immoo asumaan immoo qaama seeraatiin qabamanii mana hidhaa keessatti dararaman baay'ee isaanii hin jiru jechuudha daandii jalqabanii booda jechuudha. Faayinaalii kan hunda keessa darban immoo bakka gahan gaafa gahan akka sila ka'aa ture san waan manaa karoorfatanii bahan san bira qaqqabuu dhiisuu danda'u jechuudha. Fakkeenyaaf carraa hojii dhabanii namoonni hedduu araada adda addaatiif saaxilamanii warra amma deebi'anii dhufanirraa waan baay'ee hubachuun hin danda'amu jechuudha. Wanni isaan achitti ta'aa turan rakkoo isaan qunnamaa ture jechuudha. Kanaaf egaa gahanii booda mataa isaatiin waan yaadassan gaafa dhaban rakkoo hamaatiif saaxilamu jechuudha. Gahaan immoo egaa deebi'anii boodas mataa isaatiin namoonni rakkoo adda addaatiif saaxilaman jiru. Namni daandiitti ba'ee jira dhugaa dubbachuudhaaf yoo ta'e. Gaafa achi dhaqanii maallaqa xiqqaadhaan hojii guddaa hojjetanii too maallaquma argatan san gaafa ergan hookan hiriyaadhaaf ergu hookan maatiitti ergu. Maallaqni ergame sun immoo akkaataa isaan ergassanii waan yaadassaniif bakka tokko taa'ee isaan eeguu dhiisuu danda'a. Maallaqni sun jala qisaasa'uu danda'a. Gaafa inni dhabame namoonni hedduun isaanii dubartoonni hedduun isaanii sammuu isaanii yerootti tuqamee toon rakkoo adda addaatiif saaxilaman baay'ee jira jechuudha. Kanaaf dhimmi godaansa seeraan alaa ka'umsa isaati irratti mari'achuun ka'umsi isaa maayinni inni irratti mari'achuu qofa osoo hin ta'in miidhaa qaqqabu kana mataa isaatiin irratti qofa mari'achuu osoo hin ta'in falli maaliin waan jedhu sun akka waliigalaatti ajandaa hunda keenya oduu ta'e gaarii dheereetii yaada. Ani jalqaba irratti maaliif namni osoo karaa seera qabeessa ta'ee jiruun
leenjii gabaabaa bakka fudhatanii toon akka deeman mootummaan haala mijeessaa bakka jirutti maaliif karaa seeraan ala ta'e isa filata kan jedhu san assaayimentii hunda keenya osoo ta'e toon laalle. Mana hojii keenya sakatta'uu nurra jiraata gandarraa yeroo waraqaa eenyummaa fudhatanirraa jalqabee bakka itti leenjii kennamurraa jalqabee biirokiraasii adda addaadhaan namni dhiibbamaa jira waan ta'eef seera qabeessaan deemura namni karaa seera qabeessaan taaniin filachuutu jira jechuudha. Kanaaf kan hiikuudhaaf mana hojii keenya jalqaba ilaaluun nurra jiraata jechuudha akka dhaabbata mootummaatiin. Qaamni kanarratti hojjennu hundi keenya maal hojjechaa jira? Waraqaan eenyummaa akkamitti kennama? Akkamitti leenjii gaggabaabaa san kennina? Akkamitti simanna? Tajaajila keenya san akkamitti ariifataa gochaa jirra? Namni seera qabeessa odoo hin ta'in isa seera qabeessa ta'e kan seeraan ala odoo hin ta'in seera qabeessa kan akka filatu nuyi akkamitti hawwachaa jira? Akkamitti ofitti harkisaa jira kan jedhu san jalqaba ilaaluun nurra jiraata kan jedhu kaasuu barbaadeetini. Isa kan biraa qaamni hundumtuu gahee qaba. Baqa yeroo birmadummaa biyyaa namni duulee jira. Balaa hamaa waan ta'eef dhimmi godaansa seeraan alaa sanaa gadii miti. Lammii hedduutu deemee toon dararamaa jira. Lammii hedduutu karaa irratti hafaa jira. Kanaaf gahee nama hundaa hoo ta'e akka mootummaatti qaamni gahee mootummaa qabnu gahee keenya bahachuun nurra jiraata. San qofaa miti qaamni diyaaspooraa ta'e biyya alaa jiru mana keessaa ka'ee jira isarra deebi'ee hin kaasu. Odeeffannoo isa dhugaa ta'e isa sirrii ta'e hawaasa keenyaaf dabarsuutu isaan irra jiraata. Dhuguma lammii hoo ta'an dhuguma lammiidhaaf kan quuqaman hoo ta'e jechuudha. Kan biraa namoonni dhiibbaa uumuu danda'an hojii kana keessatti gahee isaanii bahuu qabu. Artiistoonni gahee isaanii bahuutu isaan irra jiraata. Atileetonni gahee isaanii bahuutu isaan irra jiraata. Waan hedduu hojjechaa turanii jiru, dhiibbaa uumaa turanii jiru, haala siyaas diinagdee biyya keenya jijjiiruu keessatti gahee isaanii bahaa turanii jiru. Kanarratti illee itti fayyadamuun nurra jiraata jechuudha. Abbootiin amantaa, abbootiin gadaa, haadholii siinqee, hayyoota hedduu qabna yuunivarsiitii keessaa. Qaamni kun hundumsaatu gahee isaa bahachuutu isarra jiraata kan jedhu ani akka falaa keessatti osoo qabame. Inni kan biraa kan tarkaaffii fudhatamuu wal qabateeti. Amma dhugaa dubbachuudhaaf dallaalota seeraan alaa hawaasni eeruu hin kennu. Hin qabamu. Akka jedhamni neetworkii isaanii hamaadha. Dhugaadha. Garuu immoo tarkaaffiin isaan irratti fudhatamaa jiru maal fakkaata? Namni qabamee deebi'ee baha. Gaafa bahee immiideetlii wajjin wal fakkaataa irratti baha waan ta'eef dhimma tarkaaffiidhaanis wal qabatee jiru. Achirrattis illee gahee keenya karaa guutuu osoo baanee ani dhumarratti kan kaasuu barbaadu dhimma miidiyaati. Miidiyaan hojii guddaa hojjechuu danda'a. Dookumentarii fiilmiin adda addaa hojjetamee taateewwan achi jiru dhugaa jiru qolarraa kaasanii tun haqa jiru hawaasatti agarsiisuu keessatti miidiyaan gahee olaanaa qaba waan ta'eef gahee nama hundaa gaafata hundi keenya irratti duulee ta'u waan kana keessaa bahuun nurra jiraata kan jedhu san kaasuu barbaadeetiin. Godaansa yoo akka walii galaatti fudhanne godaansi taatee dhala namaa yeroo dheeraa dhala namaa wajjiniin jiraatedha. Akka biyya keenyatti fudhannee yoo ilaallu godaansa kana bifa lamaan ilaaluun hin dandeenya. Tokkoon godaansa idilee jennee kan waamnu karaa seera qabeessa ta'een ulaagaa hunda guutuudhaan godaansa taasifamuudha. Inni lammaffaan godaansa al-idilee yookiin karaa seeraan ala godaansa taasifamuudha. Kana fudhannee yoo ilaallu bal'ina kan qabudha. Akka ragaan amma jiru mul'isutti godaantonni akka Itoophiyaatti amma tilmaama fudhatamu gara miliyoona 3tti kan lakkaa'amu. Kanaaf kun guddaadha. Kana keessa immoo harka irra caalaan godaansa seeraan alaa kanadha. Fakkeenya fudhannee yoo ilaalle akka carraa Saudi Arabiyaa waanuma lammii keenya keessa jiran ilaaluudhaaf gareedhaan deemnee turre gara miliyoona 1 kan ta'an Saudi Arabiyaa keessa jiraatu jedhameet beekama. Kana keessa seera qabeessa kan ta'an waraqaa ayyama jiraachuu kan qaban 183 kan ta'anidha. The rest 80% kan ta'an seeraan alaa kan achi jiraatanidha jechuudha. Akka carraa ta'es kaartuumis deemnee yoo waa'ee lammiilee keenya qorannuuf ilaallu waanuma wal fakkaatudha. Gara miliyoona 1 keessa gara 200,000 kan ta'an kan hin caalledha. Waraqaa ayyama achi jiraachuu kan qabanidha. Kanaaf rakkoon kun bu'uurarraa rakkoo hamaadha. Kanaaf ka'umsa kan ta'an waan baay'een ka'aniiru kan kaasuu barbaade inni guddaan rakkoo ilaalchaatti kan jedhu kaasuu barbaadeetinani. Rakkoo ilaalchaa jennee kan kaasnu godaantonni achi deeman achitti yeroo daasporaa asoosifnu rakkoo bal'aatu ka'aa ture. Namummaa gadi xiqqeessuutu jira. Kun immoo maqaa gaarii biyyaa gadi xiqqeessuu fi maqaa gaarii biyyaa xureessuutu jira. Qooduun illee jira.
boqonnaa malee hojjisiisuutu jira, miindaa hojjisiisanii dhorkuutu jira, sa'aatii dheeraa hojjisiisuutu jira, reebichatu jira, mana hariuutu jira. Even rakkoon amma yeroo tokko tokko miisiyoonatti hojii bal'aatu hojjetama mirga lammiilee eegsisu akka dhimma haajaa biyya alaatti fi akka seektara keenyaatti hojiin nuti hojjennu tokko dippiloomaasii lammii irratti hundaa'edha kan mirga eegsisuu fi seera irratti kan hojjechaatii jirru. Kanaaf kana wajjin wal qabate waan baay'ee namatti dhaga'amu waan baay'ee namatti ulfaatudha kan lammii keenya irra gahaa jiru. Maqaa isaanii illee hin jijjiiru. Maqaa isaanii jijjiiranii namni sun maalummaansaa eenyummaansaa eessa akka dhufe bakki itti badutti illee jiraatii fi kanaaf naannoo miisiyoona keenyatti hojiiwwan kana wajjin wal qabatee hammaataan kan isaan qunnamu ta'uu isaati. Meeshaalee nyaataallee kan adda qooduutu illee jira. Amma kanatti gadi bu'ameeti lammii keenya irratti ka'ee gaatii jiru. Kanaaf dhimmi kun dhimma baay'ee sirrittiin irratti hojjetamuu fi ilaalamuu qabu. So kanarraa ka'amee maaltu hojjetamuutu irra jiraata waan jedhu waan bal'aan ka'ee jira. Akka furmaataattis wantoonni ta'an jiru. Ani waanuma gaggabaabaa kaasuudhaaf tokkoffaa waliigaltee lameenii jennee kan waamnu bobba'insa hojii kan waliin mallatteessine jira. Biyyoonni gara arfanii sila ka'an Saudi Arabiyaa, United Arab State, Jordan kanneen wajjiniin karaa seera qabeessa ta'een bobbaasuutu nurraa eegama. Akkasumas immoo adeemsarra kan jiranis jira. Kan akka amma Kuwait yoo fudhanne isaanii wajjiniin immoo akka haajaa dhimma biyya alaatti waliigaltee kana xumuranii karaa seera qabeessa ta'een namni akka bobba'u akka deemu gochuutu nurra jiraata. Haaraa immoo ilaaluun kan irra jiraatu jira. Keessumaa namoota baratanii fi semi skilled fudhachuudha warri ferii qaban akka Maaltaa, Jaappaan yoo fudhanne kan akka Jarman yoo fudhanne isaan wajjiniinis waliigaltee kana mallatteessanii karaa seera qabeessa ta'een namni akka bobba'u namni akka deemu gochuutu nurraa eegama. Akka ragaatti ragaan amma jiru waggoota kurnan darban kana keessatti gara 500,000 ka ta'an karaa seera qabeessaatiin bobba'anii jiru. So isa kanarratti hubannoo uumameen namni karaa kanaan akka deemuu danda'u irratti hojjechuutu nurra jiraata. Kan biraa kan hin kaane akka federaalaatti amma hojiin hojjetamaa jiru tokko caasaan amma kanaaf socho'amaa jiru NPC jedhamee kan National Partnership Coalition ka jedhamu socho'amaati kan jiru caasaa sana cimsanii hanga gadiitti akka gadi bu'u gochuudhaan naannoo kanatti hojii bal'inaan hojjechuutu nurra jiraata. Kan biraa yakkamtoota seeratti dhiyeessuunis hojii sirriitti hojjetamuu irra jiraatudha akka sila ka'etti. Amma bara 2010 amma 2012tti gara himata 687tu dhiyaate 267 irratti murtoon adabbiin kan kenname jechuudha. So kun maal namatti argisiisa amma barbaadamu sana naannoo kanatti hojiin akka hojjetamnee fi kan ammoo sirriitti xiyyeeffannoodhaan hojjechuun akka nurra jiraatu sirriitti waan namatti argisiisu waan ta'eef naannoo kanatti yoo sirriitti irratti hojjenne gaariidha waan jedhu kaasuudhaa fi kan biraa poolisiin amma naannoo kanatti bocamaati ka jiru sana xumuranii hojiirraa akka oolamu gochuun hojii hojjetamudha. Qajeelfamoonni baay'een labsiin baay'een ba'anii jiru. Akka idilee addunyaatti akka ardii Afrikaattis waan biyyi keenya mallatteessite bal'aatu jira. Sana hojiirra oolchuun nurraa eegama. Inni guddaan kan hin kaane dhaabbileen olaanoo mootummaa fi dhuunfaa barnoota kan ta'an qo'annoo gaggeessuutu irra jiraata. Qo'annoo karaa bittinnaa'aa ta'een osoo hin ta'in karaa qindoomina qabuun karaa waliigala ta'eetiin qo'annoo gaggeessuudhaan ka'umsa isaas haa ta'u furmaata isaas haa ta'u yeroo yeroodhaan kun yoo dhiyaatee fi muuxannoo gaggaariis argaman naannoo kanatti hojiin miidiyaan hojjetu bal'aa ta'utu irra jiraata. Uwwisa miidiyaa akka argatu gochuunis naannoo kanatti waa'een bal'aa fi murteessaa waan ta'eef sirriitti ilaaluun gaarii ta'a. Tokko akka seektara keenyatti amma wanti jalqabne tokko godaansa seeraan alaa irratti kanneen bobba'an miisiyoononni keenya imbaasonni keenya adda baasaniitu akka nu beeksisanii hojiin hojjetamuu fi jalqabame jira.
So hojiin sana cimsanii yoo itti fufan gaariidha. Amma naannoo Jibuutiitti gara 80 kan ta'an hojii kanarratti bobba'aniiru kan jedhan adda baasanii kan nu ergan jiru. Sana immoo ministeera haqaatti erginee haalli itti hordofamu jira jechuudha. So hojiin kun hojii qindoomina barbaadudha. Hojiin kun rakkoo idila addunyaa kan hundaati, kan ardii Afrikaati, kan biyya keenyaati, kan naannoo keenyaati. Akka sila ka'eetti immoo naannoo keenya keessatti bal'inaan godaansa seeraan alaa kanarratti hirmaachaa jiru waan ta'eetiif hojii qindoomina waan ta'eetiif miisoonattis hojii hubannoo hojii kanneen seeraan ala irratti bobba'an kana hordofanii maqaa isaanii dabarsuu fi mirga lammii keenya immoo akkuma jalqaban eegsisuu irratti yoo hojjetamee fi sosochiin godaansa seeraan alaas hojjetamuutu irra jiraata jedheen kaasaa dhumarratti egaa ajandaan kun ajandaa nama hunda ta'uutu qaba. Ajandaa hunda keenyaa ta'uutu irra jiraata. Ajandaa naannoo keenyaa ta'uutu ajandaa federaalaa ta'uutu irra jiraata. Ajandaa seektara muraasa osoo hin ta'in seektara hunda ta'uutu irra jiraata. Egaa yaada marii keenyaa xumuruudhaaf sila sababni maaliif namoonni gara seeraan ala godaanu jenneerra dhiibbaan isaa maal jenneerra akkasumas yaada furmaataa irratti immoo haasaa jirra. Hawaasni maal godhuu qaba? Keessumatti hawaasni hubachuu qaba. Keessumatti dhimma informationiin wal qabatee dhimma ismaagileroota yookaan warra daldala namaa keessatti hirmaatan irratti immoo qabsaa'uu qaba. Mootummaan immoo seerota adda addaa akkuma amma godhaa jiru seerota adda addaa United Nationiin irratti kan Itoophiyaan mirkaneessa jira. Seerri akka Afrikaatti illee akka naannoo keenyaatti illee seerota baay'eetu jiru. Sana completely implement gochuun barbaachisaadha. Sun yoo implement ta'e amma tokko godaansa seeraan alaa kana dhorkuun yookaan hir'isuun ni danda'ama. Sababni inni guddaan siyaasa ture. Bara keessumaa bara dargiin aangoorra ture jechuudha namoonni baay'een sababa siyaasaaf godaanaa turan. Booda garuu bara amma 1990 keessas siyaasnis sababni dinagdeenis major cause turan. Amma yeroo amma especially bara 2018 as erga paartileen siyaasaa alaa galanii reformiin tokko tokko geggeeffame almost siyaasni sababa miti Itoophiyaa keessatti 99% kan ta'u namoonni sababa dinagdeedhaaf deemu. Even kanaafidha Awurooppaa keessatti amma namni Itoophiyaa irraa deemee asaayilamii yoo gaafate na carraa argachuu hin qabu. Sababni isaas siyaasni rakkisaan isaan biyya isaan baasu waan hin jirreef carraan asaayilamii yookaan refugee argachuullee gadi bu'aadha. Especially eddii reformiin 2018 booda dhufee jechaadha. So sababni inni guddaan akkuma isaan kaasan amma kan jiru sababa dinagdee akkasumas sababa environmental change climateedhaan wal qabatee namoonni beelli yookaan hongeen dhufuudhaan sunillee uummanni akka inni qe'eerraa akka inni godaanuu godha jechaadha. Inni kan biraan yaadni ka'e konseptii irrattidha isaan akka isaan kaasanii illegal migration jechuun godaansa moo baqadha. Konseptii isaa illegal migration godaansadha. Baqa miti. Baqni like refugee fi asylum seeker jennu san namni dirqamaan mana isaarraa ba'u sababa siyaasaa, sababa beelaa, sababa adda addaatiin sababa dirqamsiise. Sababni dirqamsiisaan yoo jiraate namni kan qe'eerraa ba'u inni baqadha. Baqatee biyyoota adda addaatti kola galtummaa gaafata yookaan baqataa ta'a. Inni sababa dirqamaati. Dinagdeedhaan namni deemu fedhiidhaadha kun voluntary migration jedhama yookaan economic migration dha. Dinagdee kun fooyyeffadha jedhee deema namni fedhiidha kun malee dirqamaa miti jechaadha. Jireenya fooyya'aan jiraadha jedhee waan deemuufidha. So konseptiin isaa adda adda jechaadha. Baqaa fi godaansi adda addadha. Akkuma seerri Geneva Refugee Convention kan jedhamu tokko jira. Achirratti sirriitti kaa'amee jira. Inni kan biraan kan ka'e labor migration Itoophiyaan biyyoota adda addaa wajjin waliigaltee labor agreement isa jedhamu biyyoota Arabaa wajjin dhumarrattis ka'eera. Yaadni kuni biyyoota adda addaa wajjin godhaa jirti. Keessumaa amma I think mootummaan Itoophiyaa kan itti yaaduu qabu jedhee yaadu Awurooppaa keessatti bakka tokko tokkotti shortage of manpower fakkeenyaaf Jarmanii keessatti ka'eera.
naannoo labor shortage 400 kan ta'an barbaadu especially namoota engineering IT dhaan namoota barate biyya keenya keessatti tarii namoota akkasii yoo qabaanne garachiitti agreementii hojjetanii godhuudhaan garachiitti nama erguun danda'ama. Poland illee akkasuma namoota IT engineering dhaan namoota baratan kanarratti illee yoo xiyyeeffanneen ni danda'ama. More namoonni akka isaan karaa seeraan deeman jechaadha. Walumaa galatti yaadni mana keessaa ka'ee akkuma sila nuti haasofne sababni godaansaa maal kan jedhu yaada bal'aatu kenname. Miidhaan godaansi fidee dhufu kan jedhu irrattis yaada baay'ee bilchaataa hubannoo qabutu kennamaa ture. Akka yaada furmaataattis yaada babbareedaa kaasanii egaa namoota godaanuudhaaf barbaadan isaan ni fayyada, biyyan fayyada, hawaasa keenya fayyada jennee yaadna. Dhumarratti kabajamoo ambaasaadar yaada qabaatan. Isin akkuma beektanitti maalidha rakkoon amma recently jiru waggaa dabre kana? Almost waggaa lama deemaa irra maalidha rakkoon isaa? Natural disasteriin akka lolaafaa akka gogeen nama jalqabameera Oromiyaa keessa Somaaliyaa keessa akkuma argeef gaaftan san South keessas jira lola ture. Obviously kan admis godhu qabna. Lolli politikaadha. Siyaasaadha kontentiin isaa. Lolli Noorzitti ture impactiin inni fide jira. International pressure. Yaadanna ko jala majaa sadii dura international community nas jiru kun almost nama alaa jiru baa jedheet biyaasaa tureemi yaadannu. Even namni keenya ko namni tokko baay'een tikeetii bitatee qophaa'eera kana maali waan dhoksinu qabnu kanarraa xinnoo warni taane rakkoo dhoksu ta'a. Adreesii godhuu akka we should address it squarely. Rakkoo ture rakkoon tokko international pressure dha. By the way qeesonni tokko warra sektarii adda addaa biyya Ameerikaa deemaniiti agiteet godhu preach godhu charchii irratti. Mootummaa keenya dheengadda Ameerikaa deemanii ture. Airportitti dhaqanii as turuu barbaaddu moo hin deebitu jedhanii. Ayi hojii qabnan deebinaa jedhan. Yookaan deebitan taate rakkoodha yookaan hin hafne dhaati mallatteessaa. Political pressure jira, biyya keessa rakkoo jira, discrimination jira, genocide jira jedhaniiti. By the way, obviously nu bira dhufanii gaafataniiru keessiin isaanii amma is on hold jarri deebi'aniiru. There is a political intention. Asylamiis amma clearly nama gaafateef hin kennuuf by the way in the West. Kana waan dhoksinu hin qabu. Processirichisa yeroo waggaa lama dura Norway maal biyya tokko keessatti political pressure biyya keessan hin jiru amma maali political asylum gaafatten jedhamee kana haasamaa ture malee it's not the case now. Indoo wanti kun amma is in the offing stage kana waan ta'eef decision sun baay'ee hin cinqisiisu. Nuufi political pressure hin jiru. Political programming hojjetamaa jira. Party waan hundi participate godhaa jira. Kanaaf rakkoon hin jiru jennee yaaduu hin mala. But the rest of the world akkasitti warri baay'ee asylum qaban akkasitti yaadaa jiran. Mootummaan genocide uumaa jira jedhanii nu irratti haasa'aa. So kanarraa baqachuu hin qabnu jechuudha. We should squarely deal with the issue akkasitti ilaaluu qabna kan jedhuun qaba. So internationally pressure jiru kana akkamitti ilaalla kun akkam ta'uu danda'a. Issue kanarratti maal fiduu danda'a exacerbate godhuun hin mala kan jedhu kaasuu qabna. Good governance. Innis issue baay'ee squarely hin kaafne good governance pressure ida baay'ee pressure fida. Bulchaa lafaa, bulchaa maaluu, gibira irratti maaluu irratti wanti kun hundi push factories ta'uu danda'a. Innis kaasuu qabna. As we speak now, we have 20 million mootummaan kun pressure nama 20 million of 100 maaloo million kan qallabu qaba. Kanumaan qaba. The number is increasing. Kanaan alammoo 900 ka ta'u alaa warri baqatee as jiru jira. Suudaan maaloo Eertiraa. So kun waan jiruufi deebi'anii immoo biyya dhaabutu jijjiira pressure guddaadha. Kana waan ta'eef kanarratti hojjetamuu qaba jechuudha. Wallaadha actually. Tokko waan bakka tokkotti hojjetu problemii jirus address goone appreciate goone problemichi kun kanarratti impact inni fidus akkasitti ilaaluu qabna natti fakkaata. Gara biraatiin ufdura future hin jiru baqachuudhaaf. Xenophobia alatti baay'ateera. West keessatti illee pressurein repulsive ta'eera. Nama laan barbaadanii. So kana uummata barsiisuu barbaachisa kan jedhu.
So I think wanni baay'ee namaan ka'eef irratti cimnee follow up barbaachisa. Galatooma sektariin kun baay'ee hojjettanii kan jedhuun qaba kan.